Handhuurri harree eessatti argamti? Handhuurri harree irratti argamta. Haay, handhuurri harree harree jira. Ayyaaru maal jechuu feeteeti ayi? Eessatti argamti si jedhe? Harree irratti argamti naa galee. Eessatti argamti? Dhugaan siin jaamu waas. Allah harree wajji wal qunnamtii siin qabu takka jettu. Waan eegalatti guyyaa keessa harkattu. Ka guyyaa keessa harkadhu. Rifeensa bobaa waan hin ta'in jette? Rifeensa bobaa. Rifeensa tafa jidduu yoo ta'u. Arraga bakki itti argamnu artistii keenya Sharmarkee Adam biratti argamna. Gaafiin si gaafadha naan jee daawwattoota keenya anillee gaafiin na gaafatu haa. Akka deebisa jeetiin abdii guddaa qaba. Akkasii gaafachuullee ture hin beektaa gaafii akkana. Mee na gaafadhu. Waan ati dur goote uummata irraa qaba laqaama. Ayyee itti fufi. Gaafiin akkanatti salaata guyyaa jamaan salaatam ka sagalee ol fuudhamee salaatu salaatam salaata jummaa kan hin ta'in salaata kami? Haay, salaata subiiti haa eega bari'ee. Haay, salaanni subii akkam halkan ni barsan. No halkan Allah amma akkam seete? Salaanni subiidha kun gizee bari'uu deemuu ka salaata. Subii halkan salaata magriibaati. Magriibni seen egaa magriibaas halkan jaama aduu wayiiti. Salaata guyyaa aduu osoo jirtu salaatan. Salaata osoo aduun jirtu salaatan. Osoo aduun jirtu ka salaatamu. Jammaadha. Ka jammaa sagala salaata jum. Jummaa malee jummataa malee. Oh salaata janaazaati qabu. Salaata janaazaa mata janaazaa. Oh yaadadhe salaata iidaati qabu. Oh my God. Salaata iidaati. Deebistee deebisaa akkamitti argatte nasiiba? No nasiiba miti dhiyeenya kana guyyaa salaatee soomanii sama dhiyeenyu kan dura saniin na dura dhufee. Silaanii yaadatu hin teessu. Hayyees gaafiin taan akkanatti. Waan eega dhalatte guyyaa keessa argattu ilkee fi areeda rifeensa bobaa jalaa waan hin ta'in maali? Rifeensa bobaa jalaa kan ta'in? Kan hin ta'in. Waan eega dhalatte guyyaa keessa argattu. Ka guyyaa keessa harkadhu? Rifeensa bobaa waan hin ta'in jette? Rifeensa bobaa. Rifeensa tafa jidduu yoo ta'u. Maali rifeensi? Rifeensi tafa jidduu maali? Rifeensi tafa jidduu maal tureessa? Maali maqaan? Maal tureessa? Maal tureessa afaan Oromooti? Afaan Oromooti maali? Afaan Oromooti maal tureessa? Bakka rifeensuma tafa jidduu jennu. Akkasuma daawwattoota keenya gurbaan waan biraatiin naan deema. Akkaan tirkee akkana jiru fadhee. Bakka haa galu fakkaatu. Namuu galeefi? Ni galaaf. Galeefi? Galee jiraaf. Isinii galee? Haa egaa isinii galee biraan kotoo. Gaafii sadaffaa kanatti. Waan takka taatee agartu isin sin agarree maali? Waan takka taatee agartu isin sin agarree maali? Isin nan agartu? Anniin harkaan. Anniin harka isin nan agartu. Sin agartu. Mee ilaalli mee waan akkami? Jinni akkan jenne isin harka malee isin. Jinni maal? Jinni isin si agarte ati agartu. Kana immoo ati ni agarte isin sin agartu. Qabee gaama gaafii. Hai. Anaa harkaan isin nan agartu. Ati akka feete shir jettee ni ilaalta. Siin si agartu ammoo. Dhala moo dhiira? Haqiseen tufa isii jechuudha. Jechi kiyya. Fakkeenyaaf kan meeshummaan kun bara saala qaba. Meeshaan akka saala qabu ni beektaa? Meeshummaan namni itti fayyadamu dhiiraa fi dhiira qaba. Dhala qaba. Dhalaa fi dhiira qaba. Akkamitti? Fakkeenyaaf ammoo koompiitarii hin jiru jaama malee koompiitarii hin jirtu hin jennu. Dhiira. Fakkeenyaaf shunkurtaan yoo taate shunkurtaan hin jirtu jaama malee shunkurtaan hin jiru hin jaamu. Wanni hundinuu kana saala qaba. Namummaatti godhe moo fakkeenyaaf amma kompiitara kompiitarri hin jiru jaama malee hin jirtu ni jaama. Hin jirtu hin jaamu maaliif dhiira godhanii barra? Dhiira gaafa kaasa. Kanaafuu amma ati nama ati waan waan biraatis ta'uu danda'a jechuudha. Waan ijaan fakkeenyaaf amma kam ni beektaa? Daawitiidha. Daawitii miti lubbuu qabeeyyiidha. Daawitii amma ana harka lubbuu qabeeyyiidha. Lubbuu qabeeyyiidha. Anniin harkaani. Isin waan isin sin agartu. Maal ta'a dhiiroo. Ati ni agarta wanti san sin agartu. Daawwattoota keenya kabajamoo. Gaafii kanaan deebisuun kiyya osoo hin deebisne mee comment irra isin naa deebisa haa naa deebisan isaan. Dubbii kanaan silaa'uun maan deebisa? Isaan irraa deebisa. No isaan haa deebisan maaliif jenna carraa kana isaaniif hin kenna. Maaliif ana hordoftoota keenya kana kabajaan qabaa fi Duraan balleessi mana keetti balaa sii Lakki immoo sanaa siin jedha. Dhaabu gaafii kanaan deebisuun kiyya hin oolu. Hordoftoota keenyaaf hin dhiisa. Comment irratti isaan naa haa deebisan waasa. Hayna jibi mee anaa si qabata haya jee. Akka ni annaa firiiroo. Daawwattoota keenyaa jaan amma isaan haya akka jaanniin beeka. Amma ka garii duruutu comment irratti deebisu jira. Duruu deebisu jira. Deebisu jiran. Bakka takka si gaafadhe nadda baan. Jettee itti fufu. Takki tani si dhiise haa deebisan isaan. Isaan haa deebisan. Garuu achii laafuutee akka dhuftee naan himne. Isa achii laafuutee akka dhuftee naan himne. Lakki ni mu. Tabira. Haa gaafii biraa jaa'u gaafii jabdu shaarmaarkee kan irraa kafalu waan inni gaaffiinsa uummata turaa godhu turtee miti. Mee gaafadhu. Gaaffii jajalloo xayyaarii tokko gisee deemu isa deemaa gisee ol deemu. Handhuurri harree eessatti argamti? Handhuurri harree irratti argamta. Haa handhuurri harree irra jira. Ayyaaru maal jechuu feeteeti ayi? Eessatti argamti si jedhe? Harree irratti argamti naa galee. Ayi sababii wallaalee. Harree keessa qaama isii keessa eessatti argamti? Handhuurri harree uumama kaan hidhattu bakka adda adda argamti. Eessatti argamti qaama isii? Dhugaan siin jaamu waas. Allah harree wajji wal qunnamtii siin qabu takka jettu dura. Dhugaan siin jaamu wallahi. Talammada mana barnootatti siin karaan wal qunnamtii qabaadhaa wayii jedhe. Kana harree nama harree jala ooruutu bara. Namni gari gari qaama saalaa keessa jira jaa. Achi isaa mul'ata jaa. Eessa? Ani immoo waan hin agarreef hin kijibu kaa. Harreen qaama saalaa lama qabdi. Kam keessa? Harreen qaama saalaa lama qabdi. Saalaa lama qabdi? Harree moo? Qaama saalaa lama qabdi. Hin qabdu tokkuma qabdi. Akkamitti? Yoo hormaa ta'e jala kanaa qaba yoo dhaltuu ta'e gubbaa qaba. Lamaan keessaa bakka kamitti argama jira gari gari yaa namni. Handhuurri moo? Egaa bar qaama saalaa lamaanuu jidduutti ni argama. Amma ati yoo fete kanaas daawwattoota sana deebisuu deemtaa. Lakki an harree wajji wal qunnamtii qabuun jee baraan waa'ee hin agarre hin kijibu haa hin agarre takka. Okay. Ani hin agarre daawwattoota keenya kijiban beeku an. Akkam harree akkami matsaafa irrattis ta'e gaafa ijoollee qoraan kana kanatti hin gurreeti. An gaafachuuf illee waan gaafii dhimmi kun hin ilaallatu. Warra harree ofuutu gaafachuu qaba. Kana gaafii kana waan harroota warra harree jala oolu isaan gaafatu. Ammatti gaafii lafa nu shamuutu deemtee jira. Laala gaafii kana warra wal qunnamtii harree hojii qabu. Haa waan akkuma nyaattetti uduwa cabsu maali bakka siraa hin gabaabsa. Waan akkuma nyaattetti uduwa cabsu maali? Nyaattee moo? Kan nyaattee uduwa cabsu? Akkuma nyaattetti uduwa cabsu maali? Yoo nyaattee sala yoo tolfattee malee salaattu. Ka uduwa cabsu? Akkuma nyaattetti uduwa cabsu. Kana gaa ani waan nyaattee uduwa cabsu. Ani nyaanne jechuu baatte yaa warra nyaate gaafa dhiyoo naan jechuu baatte. Akkuma nyaattetti uduwa cabsa maali? Hayi. Deebi gaa amma si qaba egaa. Uduwaattee yoo nyaatte cabsa? Cabsa waaree waddaattee salaata. Garuu nyaanni nyaatuma halaale. Maali wanti kun? Gosa akka dabaluu nama takka. Danda'amu. Kanallee egaa hin beeku jechuudha. Kaanillee harreellee dhiisi haa harree jala oolute. Haa kanoo. Kana gaa amma hanga ammaan tanaa waan nyaadhee uduun irraa cabsee hin agarre. Maali gaa wanni sana muwaaz kana maali jedheetii yaada. Wanni ati nyaattee Oh, dhungachuudha. Dhungachuu nyaata ni bara. Nyaata nyaachuu. Dhungoonis akka nyaatatti ni lakkaa'ama. No no lakki lakki nyaata gara nyaattu. Nyaata gara nyaattu. Nyaata gara nyaattu hoduu cabsu. Quraana kam keessa jira Ni jira. Deebisa kana waliin haa deebisnu. Waliin haa deebisnu. Hadura deebisa. Hadura deebisa. Ati gaa naa deebisi waliin deebisnaa jechuudha fedheeti. Nyaata nyaattee. Oduu cabsa. Maali mee Amsi qaba yaa bakka. Hayi maal ture? Ni jira wallahi. Foon gaalaa ta'e. Hayi foon gaalaa oduu cabsa? Hayi oduu cabsa yaa. Mee wallahi. Wallahi hayi bakka buuf deemtaan. Foon aannan Aannan hin qabu lakkee. Foon foon. Foon maaliif qaba? Foon gaalaa yoo gisee nyaatte zaa dhuftu hin dhageessu jaa. Zaa dhuftu? Zaa dhuftu. Hin dhageessu waan ta'eef. Kanaaf sharxiin foon gaalaa akka nyaattetti oduu dirqama ta'e. Mee wallahi. Wallahi. Egaa daawwattoota keenya waan haaraan dhaga'ee kan quban qabu ture. Ati waliin nyaattee ta'uu salaatu jirtu. Ani foon gaalaa nyaadhee Nyaadhu. garuu foon gaalaa numa nyaadha. Ni nyaadha. Garuu uduadhee nyaadheen salaanne gaa. Numa nyaattee tuma salaatta. Salaateetiin faa nyaadha. Salaattee. Yeroo hedduu ati yeroo hedduu salaattee nyaatta. Ani egaa salaateetuma nyaadha malee nyaadheen salaanne takka. Kanaafuu salaanni hanqinni jiru jechuudha Foon kaabatu. gaalaa yeroo hedduu nu birattis wayii argama. Akka gaariitti hin argamu. Guyyaa argame immoo Guyyaa argame immoo numa nyaadhama. yeroo hundatti salaata booda nyaatta. Gabanumaan dhugaa warri hin beekne sakarraa barattanii. Muwaazii keenya kanas jajjabeessaa sagantaa babbareedaa fidee jira. YouTube isaa kanas subscribe godhaaf isin jenna. Peejii isaa kanas like godhaafi. Mu'aaz Amiin guddiseen si galateeffadha. Anillee Gaafii jajalloo na gaafatteef galatoomiin siin jaa uummata dura na qaanyeessitee jirta. Baga na qaanyeessitee.